namni nama rafu alamsamaadha. Inni ammatu ammatamaadha. Inni jaalatu jaalatamaadha. Inni dubbamaadha akka. Kanaaf atin jaallatta? Ali ijiiruma hin jira. Kanaaf atin jibbitu hin jaallatta? Seexanatu jibba malee namni. Akka yaada seexanatu wal jibba malee. Mee maal jettaa warra wal jibbuun gorsime? Wali wal jibbani. Namni suusii lattoo lola jilaa. Tokko tokko akkas jedhe muddii fayyadaman. Maal baladde kosmaa jedhee suusii qofa hin dhiiseetu. Yeroo isheen jirtu dhuganii achi fagaataniitu alaan diitti bishaan wedhanii halqee dhugaa galuu huddii qabatu. Kanaaf maal jettaan amma warra wal jibban maal jetteef gorsita gorsa kennimne? Namni suusiidha namni daggatu hin jiru. Namni ati wanta jaalattatan namatti dhufteetti illaa deebi'u magaalaatti deemta. Walitti dhufuun qal'aalu. Illaa deemuun garuu. Hiriyaan keenyu. Ani beeku. Iyyeessaa sammuu guddaa kenne. Soolessaa qabeenya kenne. Kanaaf wal bira darbee dhiga. Dubartoota mana bunaa keessa hojjetan immoo balkii kennee bituu qalbii wajjin fudhatee. Qalbii keessaa fudhatee balkii kennee. Balkii hin jira. Namni bifa qaba. Keessa garuu Salamoon yeroo faarfattu kumaa isaatti gubbaan bifa horaa keessa galaa yeeyyee. Keessumaa namni hojii matee fuuldura buuba galuu gurraacha. Yoo fuuldura diimatee keessi isaa gurraacha. Eeyyuu sitti kan hundumaati. Namni namni ofii gamna ta'anii namni waan gowwaa jeetti fakkaata. Mee garaa akka keessa ilaalu namni wayii jiraa nama waa dubbatu. Jiru namni dhawu garuu waan namni xiqqaa wayii. Waan xiqqaa wayii jira. Namni xiqqaa wayii dhawu hin dhabu. Kineedumtii wayii hin dhabu. Qaama keessa qabee mana yaalaa dhaqeen ceeggodha. Dooktarri bira darnu anumti ilaalu ol qabee ilaalu wayyaa kee. Maqalaadha hin jiru. Hin jiru? Teeppii wayii jira yoona. Teeppii wayii waraabamee achi keessa kaa'anii isa dubbatan itti fakkaata. Yana tu guddaasi. Enggak sama kita tinggal lagi saya nama Waaqayyo sih. Masa bu? Abbee kee maal siin jedha mana gaafa takka dubbattu? Maal siin jedha? Ana jedhan kau beekuasaan. Akkamitti si guddisan isaan? Makala guddaatiin akkas haati qoqqooddattee turte. Mucaa mootummaa na ka'ee takka akkasitti haati qosa akkasitti. Duutu namaa kenni malee guddifadhu hin duune jirti amma yoo naatu. Isaatti mucaa kee hin galliin mootummaadha guddifadhu jedhan. Eeyyatu akka jedhu? Namoota jedha mootummaadha. Yeroo haati kee dhukkubde akkasitti hin jedhani? Ayyoon. Naqqaa jechaa turanka. Isheen immoo hin didde? Amantaa akkamitti laattale? Amma fayyitee harmeen kee? Ayyoon. Fayyiteetti. Fayyitee? Ayyoon. Gargaartaa hojii fa'a. Ayyoon kan gargaaramu. Yeroo namni argamu naannuma dheeraatti ni ergu. Yeroo namni waa sii kennu riifaa hin laattaafe? Qarshii balleessuun barbaadu. Ani waan walitti bitadhu hin qabu. Nan galchadhe. Hin kaawwatta. Kanan durayyuu abaaboo wantuma gurguruu caammaa bitadhe. Abaaboo gurguraa turte? Ayyoon ammatti. Gadiin gosa naa deeme. Amma birrii meeqa qabda ree? Amma hin qabu. Hin qabdu fidde? Oo jalqaba maliin namaa fayyaa ta'e takka ture hin caawwanti. Waan ta'e dhukkubsata. Anillee caammaa bareedaa tokkoon sii bita jedheen ture bokkaatu roobaa jira. Kanaaf birrii isaa yoo sii kenne yoo ati bitatte. Wayya boofni abbaatu malaa jedhamti. Boofti abbaatu bo'oof maraadha. Sii kennuu Asitti maan ta'uudha. Fannoo kanatti hin ta'u. Dhoosiiti qabadhu.